kenya imma kana erga kana jinda sonne boda gare ijo saganta kenya tigalla saganta kenya guyara kesetiga kesetu waktin kun akuma bektan wakti gannati kesetu rubiye kesajira chado kunini wakti ganna kana kesa wontoni bayen dibe won bayen dibe won da darbota bayen sani namamidu yirodarbe waye imma dibe uthallo dafi akasmas immo sainasi walqabate yada ko sini qodud dafi yadira akuma kana modibe won da darbota ngisa kesetu namagudda daf dai madratti kambulatu bayinani keziwon gama mana yala dufanno kinimmo klinikaste ostala de mankisa garakasa da walqabate wanto ko tokko jechu barbada kesetu garakasan sababu malira ngi kana matdufu akasmas immo yero kami mana yala tetaman dufo kqabdan mana kesan kesetimmo gorsa kinimmo yala kami kesaragachu qabdan dabalatanimmo yalini samal fakkata kanjedo walin kafne dalle jechuda saganta kana kopi sudani ga kan siwalin through dr kisan dr nafi argetuda saganta nimmo saganta dr kuda anga tumura saganta kinyati walin tra ega ka jamto ta hor dr kinya nundi kisan namoni saganta kinyor rafajiltan isiniste matin kisan iste riyondi kisan akasmas dai man kisan namni gara ka sala misat lam najira dai yadu namni kamiyu dibe kana fsat lama da gara ka saniga garakasan baye salpate ti angasadirka hamat gesisu nijrata yechuda angasadirka salpate anga angasadirka kolera garakasa hamalu buna madabusutle nijrata yechuda kanaf highlighti mesa garakasa maltu fida kanjiro duplicate sagle tokotokon ibe wanga fidan azofon do sontane garakasa ratti walin garaya sa jedu baye zibak garagaratti mo yasanka baye jedu garaya sanka baye kisettunanno gara bahafi garakibatechuda ega garakasani bakka garagaratti mo namonni kan garaya sa jedu yerot dubatan jiru kinmo garaya sa jedu kinmo yasan qabaye namonni dubatan jiru chuda ega namate kuma jalqaba jeri namate namni dibe kana satlam nanjiru me garakasan simudate beka garakasa yero simudato akkam singoda ega malatto garagara qabachu danda baye simmo ga ojiratti dibba kame kanni qabachu dando baye nge sambetu yero amma amma manafun chanit namade debisa ojira jirtu taanan walgeera jirtu taanan manabrum sa jirtu taanan akasmas immo dogara gara jirtu taanan dolti qawana mota jirtu taanan kiisattu bakkamanni funcaanin jirre kinimmo bakkamanni qulqulinaan jirretti amma makkan rakisaate baayen kiisan beektu jedhe yaada so ega gara kasan kun immo akkuma njel qabasaitti me biwan daddarbo taan kan daddarban baayen san jiru kiisattu infectioni dan ka walqabatan baayen san daddarbu gara kasan namato korra namato kot darbu danda sababa saratun dawra jechuda fakenya malira hanke dufa akamitmo darba kanjedu kamne olina so denne ega ko we kamu garaga sanutfu daw wantoto bayet tu garaga sanutfu nda isadura garu nyaata yenutu yanno ko we kamu nyaane nutu yanno ilkankenyan urai ilkankenya erga ciccabe bodde qonqo kenya kimmo ujummo qonqo kenya ke sejiru e sofagasi dan darbu dan garaacha kenya gisitti ko erga kufame wodde garee sarima garamaru manqalla achi marumma furda kesa ku marga jirtani suuta suuta steppi dan deemu dani anga sagarate bakketti bootti gaayechudu ega kuma beekamu garaachi kenya nyaata yero daf kuusu kesatti akin mo store gochu akasmas immo nyaata won akasan urrani fi bulle famu fi urrau surata kesattille gee gudda kanni qabu beekamada mali fi enzaimonni fi acidi wangara gara garaacha kenya kesatti argaman kunnin nyaata kintu nyaanne kanneen kan qon afaan kesatti urrani qonqo kisa gaddarban kan hurreesudani akkasan gara marumman qallatti gaddarban goraychun ega marumman qallani bakkatti specially albudonni fi elementonni akkasmas immo bishan kin angalahan nyaatam dinyaanne kin nyaatam dinyaannu kesajiru kan qama kenya barbaachisu kesaayti tuutaman injechun bakka tuutamun nyaataati raawatu marumman qallaw kin immo small intestine injechun marumman qallaa kana kesatti tuutamun nyaata akkuma sin jedhe nyaata tokko yero nyaannu nyaata kun akkuma kana naqe gara sammu kenya gara kale kenya gara onne kenya bakka gara gara di mamti nyaata kana kisa elementonni ki albudonni jainer gamne baye sani angalani le tutameti malta gara tru de me tru rati sade ma gara sade ma gara onne de me onne danimmo kuta qama kenya gara gara ti raf sabajechu sini galera kanaf
keessattuma rummaan qallaa keessatti xuxamu keessatti ga'ee guddaa qabaata. Achii booda gara rummaa furdaa keessatti xuxamuun xiqqoon jiraata. Achii booda sagaraadhaan rummaa furdaa gara bubbuutti gad dabarsuudhaan namni tokko wanti qulqulluu hin taane, wanti xuraa'aa ta'e yookiin immoo wanti hin barbaachifne balfi qaama keenya keessaa akka inni bu'u godha jechuudha. So kana kaasuun koo maaliif salphaatti wantoota nama saaxiluuf danda'anii maaltu nama saaxila kan jedhu asoomnee kaasuudhaaf inni dhimma kana kaasa jechuudha. Egaa garaa kaasanii nama guddaatiif daa'imman inni hubaa kan ga'eessota arga laallee booda gara daa'immanittis darbuu danda'e jechuudha. Garaa kaasan sababa garaa garaa irraa kan kee namatti dhufuu danda'a. Sababoota garaa garaa irraati. Jarmoolee ijaan hin mul'anne, jarmoolee mul'ataniif hin mul'anne garaa garaatiin garaa kaasan namatti dhufuu danda'a. Jarmiiwwan yeroo jennu vaayirasii ta'uu danda'a, baakteeriyaa ta'uu danda'a, pirootozoowaa ta'uu danda'u. Wantoonni kunniin garaa kaasaa nutti fidu jechuudha. Akkuma jalqabsanitti fakkeenyaaf amma garaa kaasaa amma namoonni baay'een ambeebaa jedhu akkasumas ameebaadha. Ameebiyaasis kan jennu fakkeenyaaf amma intaamoebaa istoolaayitikaa kan jedhu kan ameebaa namatti fidudha. Jarmii ameebaa namatti fidudha. Fakkeenyaaf amma jaardiyaasis kan jennu jira. Jaardiyaa kan jennu jira. Kunniinillee garaa kaasaa namatti fidu. Baakteeriyaa infekshinii baakteeriyaa sababii garaa garaadhaan kan kee dhufan baakteeriyaawwan garaa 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 kaasaallee namatti fidu jechuudha. Akkasumas immoo kana qofa miti jarmiilee qofa osoo hin taane keemikaalonni garaa garaallee kan garaa kaasaa namatti fidan jechuudha. Keemikaala ta'uu danda'a, qoricha nuti fudhannu kan garaa kaasaa fidu jira. Alerjii nyaataa yookiin immoo alerjii wantootaa. Fakkeenyaaf nyaatonni garaa garaa kan nyaata gara keenyaatti yeroo fudhannu marrummaan keenya yookiin immoo garaacha keenya wajjin waliin simanne jiraachuu danda'u. Kunniinillee garaa kaasaa namatti fiduu keessattillee ga'ee guddaa ni taphatu jechuudha. Kanaaf wantoonni amma isin jedhe kunniin garaa kaasaa namatti fiduu keessatti ga'ee guddaa ni taphatu. Kan biraan akkuma amma isinitti himee keemikaalonni isin jedheera, qorichoonnis immoo garaa kaasaa namatti fiduu keessatti ga'ee guddaa hin taphatu. Kan biraan immoo nyaanni nuti nyaannullee simachuu dhabu yookiin immoo faalamuu nyaata yookiin immoo food poisoning kan jennu jira. Faalamuu nyaata irraan kan ka'e summaa'uu nyaataa nyaanni nuti nyaannu gara keessatti fudhannu jarmiilee garaa garaatiin wantoota garaa garaatiin yeroo inni summaa'u nyaata sana yeroo fudhannu yeroo nyaannutti namoota nuti wajjin nyaanne dabalatee rakkoo garaa kaasaa dhukkubbii garaadhaaf illee saaxilamuu danda'u jechuudha. Summaa'uun nyaataa illee garaa kaasaa fiduu keessatti ga'ee guddaa ni taphata jechuudha. Food poisoning kan jennu jechuudha. Kan biraan immoo alerjiiwwan nyaataa fi wantoota nyaata keessa jiran. Fakkeenyaaf ammoo maal jechuudha kuni namoonni tokko tokko namoonni aannan dhuganii aannan yeroo dhugan garaa kaasaan baay'ee isaan rakkisu jira. Amma laaktoos intolerance namoota qaban kana jechuun aannan keessa laaktoosii jira. Laaktoosii kana immoo kan marrummaa isaanii simanne enzaayimii kana bulleessu kan hin qabne namoonni ni jiraatu jechuudha. Yeroo kana garaa kaasaadhaaf namni sun akka inni saaxilamu gochuu keessatti ga'ee guddaa qabaata jechuudha. Kanaaf garaa kaasaan jarmiilee garaa garaatiin sababa qorichaatiin ta'uu danda'a. Akkasumas immoo sababa autoimmune disease kan jennu jechuun maal jechuudha? Wantoonni alagaa qaama keenya irra lolan deebi'anii yeroo isaanitti qaama keenya miidhan illee ta'uu danda'a. Kaansarii marrumaanis ta'uu danda'a. Amma kaansariiwwan garaa garaa kanneen marrumaanis garaa kaasaa fiduu danda'u. Sababa kana kanarraan kan ka'e garaa kaasaan nama tokko mudachuu danda'a jechuudha. Egaa asitti meeraa dhibeewwan marrumaanii kan jedhamu dhibeewwan marrumaanii gabaan baay'eedha. Fakkeenyaaf inflammatory bowel disease kan jennu jira. Kaansarii marrumaanii kan jennus jira. Wantoonni kunniin walitti dhufuudhaan garaa kaasaadhaaf nama saaxiluu danda'u jechuudha. Egaa wantoonni garaa kaasaa namatti fidan kana erga ta'anii booddee sababi maalirraan kan kee namatti dhufuu danda'u kan jennuu fi keessattuu geessota irratti yoo ilaalle akkuma jalqabsanitti jarmooliin kunniin namatti fidu. Wantoonni kanaaf nama saaxilan immoo maal fa'i? Qulqullina nyaataa fi harkaa eeggachuu dhabu. Yeroo baay'ee qulqullina harkaa fi nyaataa yeroo jennu waan salphaa fakkaachuu danda'a. Fakkeenyaaf jarmiiwwan garaa garaa kunniin jarmiiwwan amma jenne kunniin maalirra jiraachuu danda'u? Jarmiiwwan qodaarra ta'uu danda'u, nyaata nuti itti fayyadamnu, kan ittiin bishaan dhugnu ta'uu danda'a. Harka keenya fakkeenyaaf namni harka isaan qulqulleeffanne fakkeenyaaf amma qulqullinni harkaaf meeshaan isaa kan hin eegamne dhibee kanaaf nama saaxiluu danda'a jechuudha. Yeroo kanatti maallaqa fakkeenyaaf amma kan sagaraadhaan daddarban jiru dhibeewwan sagaraan daddarban diyaaraa kan jennu yookiin immoo garaa kaasaa kan namatti fidan jiru
Namni tokko mana boolii dhaqee harka isaatu sirriitti qulqulleeffatiin yookiin immoo mana fincaanii dhaqee sagaraa dhaqee harka isaatu qulqulleeffatiin yookiin tun qulqulleeffatiin deebi'ee nyaata yeroo nyaatutti yookiin immoo qodaa yookiin immoo meeshaawwan mana keessaa yeroo harkaan qaqqabutti yeroo kana maaltu danda'a jechuudha. Hanqaaquu jarmii ta'uu danda'a yookiin jarmiiwwanis ta'uu danda'a. Kunniin maal godhu jechuudha yeroo kana gara keenyaatti yookiin immoo gara afaan keenyaatti yeroo fudhannutti dhiibbaa nurraa hanga'uu danda'u jechuudha. Marrummaan keenya irratti qulqulloo uumuudhaan qulqulla marrummaan keenya irratti uumuudhaan infilaameeshin kan jennu namni tokko garaa kaasaaf akka saaxilamu gochuu danda'a jechuudha. Jarmiiwwan kunniin gara kanaan galuu danda'u. Nyaata qulqullina hin qabne qulqullinaan hin bilchaanne fakkeenyaaf amma yeroo nyaata bilcheessan illee nyaatawwan dheedhiis ta'uu danda'a. Keessattuu ispeeshaalii nama saalaaxaafaa yeroo nyaatanii yookiin immoo wantoota dheedhii ta'an yeroo fayyadamtanii harka keessan ammam qulqulleeffachuu akka qabdan sirriitti saamunaan miiccattanii qodaan illee yookiin immoo meeshaawwan itti nyaatan illee qulqullinni isaa eegamuu qaba jechuudha. Kanaaf ta'uu baannan maalla namni tokko yeroo inni nyaata kana yookiin immoo qodaawwan kunniin meeshaawwan kunniinii fi harki isaa yeroo faalamutti dhibee garaa kaasaatiif nu saaxiluu danda'a jechuudha. Egaa qulqullina nyaataa fi qulqullina meeshaalee eeguu dhiisuun dhibee kanaaf nama saaxiluu keessatti gahee guddaan qabata jechuudha. Kan biraan immoo namoonni fakkeenyaaf amma yeroo aannan dhugdan yookiin immoo nyaata garaagaraa fakkeenyaaf looziis ta'uu danda'a. Namoonni ammoo loozii isaaniif hin taane alerjii qaban jiraachuu danda'u. Fuud alerjii kan jennu yookiin immoo nyaataaf alerjii kan qaban jiraachuu danda'u. Yeroo kana garaan sin dhukkuba yookiin garaa sin kaasa nyaata sana nyaatanii yeroo baay'ee garaa sin kaasa sanaan nyaata sana nyaatina yookiin immoo ittiin deebiinaa isiniin jechuun barbaada. Maaliif waliin simanne jechuudha. Nyaati kunii fi nyaati isin nyaatan kunii fi warrummaan keessa yeroo inni wal simachuu dhabu rakkoo dhufuu danda'u waan ta'eef bifa kanaan waan gochuun hin danda'ama. Bifa kanaan of eeggachuu hin danda'a. Keessattuu ga'eessota keessatti gara daa'immanitti gara xumuraatti dhufna jechuudha. Harkaa qulqullina harkaa qulqullina nyaataa eeggachuu dhabu rakkoo kanaaf nama saaxila isiniin jedhee isinitti meera. Egaa kan biraan immoo qorichoonni tokko tokko saayidii effektiin isaanii kan garaa kaasaa namatti fidan jiraachuu danda'u. Qorichoonni garaa kaasaa namatti fidan kunneenis yoo baay'ee garaa kaasaa tammatee hakiima asoofsiisuudhaan qorichi sun akkasiin jijjiiramu gochuun hin danda'amu yookiin immoo qorichi biraallee akkasiin kennamu gochuun hin danda'amu jechuudha. Egaa namoonni garaa kaasaa qabdan keessattuu mana keessan keessatti maal gochuu qabdu? Yeroo akkamii immoo mana yaalaa dhufuu qabdu yookiin immoo yeroo akkamii immoo mana yaalaa dhuftanii atattama mana yaalaa dhuftan ilaalamu qabdu kan jedhuuf egaa mana keenya keessatti waan baay'ee gochuun hin danda'ama. Yeroo baay'ee garaan kaasaa yeroodhaaf kan namarra turu jiraachuu danda'a. Guyyaa muraasa namarra ture kan namarraa deemu jechuudha. Kunniin baay'ee isaanii qorachatuun barbaadin yookiin immoo yaaliituun barbaadin kan garaa kaasaa namarraa deemu jiraachuu danda'a. Garuu baay'ee isin dhukkubate yookiin immoo garaa kaasaa isin kaasaa sanaan keessattuu wanta dhangala'aa baay'inaan fayyadamu. Fakkeenyaaf dhangala'aa bishaan ta'uu danda'a. Kan biraan immoo dhangala'aa keessaa kan akka shoorbaa soogiddaan sukkaaraan osoo hin taane soogiddaan keessattuu of eeggannoodhaan namoonni dhibee dhiibbaa dhiigaa qabdan immoo of eeggannoon gochuu qabdu. Shoorbaan yookiin immoo shoorbaa kanneen soogiddaan kan danfe dhuguun baay'ee gaariidha. Maaliif soodeemii qaama keenya keessaa bahu rippilees gochuu danda'a jechuudha waan ta'eef shoorbaa soogiddaan dhuguun gaariidha. Inni kan biraan immoo wantoota mi'aataan namoonni baay'een isaanii amma dhangala'aa fudhadhaa yeroo jedhamutti ispeesifaayi gochuun baay'ee barbaachisaadha. Kan amma wantoota mi'aataan kan akka miriindaa fa'aa, faantaa ta'uu danda'u, juusii mi'aawaa, sukkaaraan ta'uu danda'u kana kan fudhatan jiru baay'een isaanii. Kana fudhachuun yookiin immoo wantoota mi'aawaa jenne kanneen fudhachuun maal gochuu danda'a jechuudha. Dhibee kana ittiin caalchisuu danda'a waan ta'eef wantoota kanarraa yeroodhaaf of qusachuu wantoota mi'aataan. Aayiskireemii ta'uu danda'a, wantoota dhugaatiis ta'uu danda'a kanarraa yeroo fokkusachuun baay'ee gaariidha. Egaa rakkoo guddaan hawaasa keenya bira jiru keessaa tokko garaa kaasaan yeroo isaan qabutti kun abeebaadha, kun jaardeedha, kun kosadha jechaa qoricha mataa isaanii fudhatu ofii isaaniitiin namoonni baay'een erga fudhatanii dadhaban mana yaalaa kan dhufan jiru akkas gochuu kan qaban isinitti immoo barbaada. Qoricha sirrii ogeessi fayyee ajajee yeroo isaa guyyaa isaaf isiniif ajaje. Fakkeenyaaf guyyaa torbaaf isiniif ajajuu danda'a, guyyaa shaniif isiniif ajajuu danda'a, guyyaa tokkoof ta'uu danda'a, guyyaa sadiif ta'uu danda'a. Akka ogeessi fayyaa isiniif ajajitti fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuun barbaada. Egaa garaa kaasaan immoo yoo namarra ture hammaachaa deemee hanga dhangala'aan qaama nama keessaa jiru dhumee akkasumas immoo wantoonni qaama keenya keessatti barbaachisan nutriintiiwwan tokko tokko qaama keenya keessaa bahuu danda'u yookiin garaa kaasaan kan dhiiga diimaaf nama saaxilallee jiru kun yoo ta'e dhiibbaa nurraan ga'uu danda'a waan ta'eef akkasumas immoo akkuma beekamu dhangala'aan qaama keenya keessaa bahee taanaan kaleen keenyas qaamni keenya kan biraas miidhamuu danda'a waan ta'eef hanga sadarkaa shookitti illee nama geessuu danda'a
baayyee nama keessaa baatan jechuudha. Kanaaf atattamaan baayyee sinirra turee guyyaa lama ol sinirra turee mallattoowwan jalqaba sinitti qabataadhaan mana yaala dhuftanii qorannoo gootanii yaalii barbaachisu argachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa garaa kasaan geessoota namoota geessoota qofarratti osoo yookiin dargaggoota qofarratti osoo hin taane daa'imman irrattis ni mul'ata jechuudha. Daa'imman keessatti egaa dhangala'aan yookiin immoo sagaraan dhangala'aa qal'aa ta'e sa'aatii 24 keessatti yeroo sadii olirraa baatanaan garaa kaasaadha jechuudha. Egaa garaa kaasaan kunniin kanneen dhangala'aa bishaan fakkaatu ta'uu danda'a, kan furrii of keessaa qabu ta'uu danda'a, dhiigaan illee wal makachuu danda'a jechuudha. Garaa kaasaan daa'imman irrattis baay'ee baay'ee koomaniidha waan ta'eef daa'immaniif illee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha jechuudha. Daa'imman keessatti egaa akkuma jalqaba sanitti himuudhaaf yaale wantoota amma jenne yookiin immoo wantoonni geessisoo jarmiiwwan garaa garaa fakkeenyaaf baakteeriyaa, vaayirasii ta'uu danda'a akkasumas immoo paarasaayitis ta'uu danda'a. Dabalataan immoo maxxantuulee garaa garaa kan akkuma paarasaayitii yookiin immoo maxxantuulee garaa garaas ta'uu danda'a. Hanqina nyaataa illee dabalatee keessattuu daa'imman hanqina nyaataa qaban dhibee garaa kaasaaf saaxilamudha jechuudha. Wantoonni kunniin daa'imman irratti garaa kaasaa fiduu danda'u jechuudha. Egaa garaa kaasaa hin fiduu akkuma namoota geessoota keessattis daa'imman irratti illee wantoonni kunniin fiduu danda'u jechuudha. Egaa daa'imman akka isaan garaa kaasaadhaaf saaxilaman wantoonni godhan maali yeroo jennu akkuma jalqabarratti kan geessotaa keessatti kaafnee qulqullinni nyaataa fi qulqullinni harka daa'immanii eegamuu dhabu. Qulqullinni nyaataa fi qulqullinni harka daa'immanii eegamuu dhabu. Fakkeenyaaf immoo daa'imman nyaata harkaan nyaatan yookiin immoo nyaata ofii isaanii nyaatanii harka isaaniituun qulqulleeffate yeroo baay'ee daa'imman waan argatan harka isaaniituun qulqulleeffatanii gara afaanitti geeffatu. Mana funcaanii dhaqanii dhufanii waanuma yookiin waan nyaata harkaan qabanii tusirriitti qulqulleeffatin yeroo isaatti fudhatan jira jechuudha. Kanaaf daa'imman illee akkamitti harka isaan qulqulleeffachuu akka qaban akkamitti harka isaanii akka isaan dhiqatan gorsuun baay'ee barbaachisaadha. Daa'imman harka dhiqachuu illee beekuu dhiisuu danda'u waan ta'eef gaayid gochuun yookiin maatiin ijoollee kana gaayid gochuun baay'ee barbaachisaadha. Qulqullina nyaataaf qulqullinni harkaa eeggachuu dhabuun daa'imman illee rakkoo kanaatiif saaxiluu keessatti gahee guddaan taphata jechuudha. Qulqullinni bishaan dhugaatiis qulqullinni nyaataa qofa osoo hin taane qulqullinni bishaan dhugaatiis baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu daa'immaniif egaa bishaan qulqulluu bishaan dhugaatii qulqulluu ta'e fayyadamuun gaariidha. Bishaan haayilaandii faawwan akkasii hin jiru taanaan garuu bishaanuma kan fayyadamu taanaan bishaan sana ho'isuudhaan daa'immaniif kennuun baay'ee gaariidha. Qulqulleessuun yookiin ho'isuudhaan kennuufidha. Kan biraan immoo daa'imman umurii isaanii keessattuu egaa daa'imman harama hodhan yookiin immoo xuuxxoo keessattuu yookiin immoo xuuxxoo fayyadaman. Daa'imman xuuxxoo fayyadaman xuuxxoo sana qulqullina isaa keessattu namni xuuxxoo sana kennuuf waan daa'imni kan qabattee xuuxxoo harkaan qabuun yookiin immoo qulqullina isaa eeguu dhabuuni daa'imni daa'imman akka isaan garaa kaasaadhaaf saaxilaman gochuu danda'a. Keessattuu xuuxxoo erga hodhame booddee bishaan bulluqaanii xuuxxoo sana miiccuun yookiin immoo akka inni miiccamu gochuun baay'ee barbaachisa. Bishaan ho'aa yookiin immoo bulluqaan jarmiiwwan harka keenya irraa yookiin immoo bakka garaa garaa irraatii xuuxxoo sanarra jiran miiccuu danda'a waan ta'eef bishaan ho'aa yookiin immoo bishaan baay'ee ho'aa ta'een miiccuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaa kan biraan daa'imman irratti keessattuu foon dheedhii nyaachuu, killee nyaachuun, aannan dhuguun darbee darbee daa'imman irratti aannan loonii darbee darbee garaa kaasaa fiduu danda'a jechuudha. Keessattuu killee daa'imman yeroo baay'ee killee nyaachuun itti dhufa yoo ta'e rakkoo akkasiidhaaf saaxiluu danda'a waan ta'eef daa'imman yeroo isaan killee nyaatan yeroo aannan dhugan kana tikaa ta'anan irraa dhukkuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraa maalidha daa'imman rakkoo kanaaf kan saaxilu keessaa egaa akkuma beekamu daa'imman waanuma lafatti argan fuudhanii afaan kaatu keessattuu ijoolleen kommuu of hin barre waanuma argan afaan kaatu keessanii jennaan harkaanis lafa daa'imaa oolu waanuma harkaan qaban harka isaanii qana fuudhanii gara afaan isaaniitti geeffatu jechuudha. Yeroo kana baakteeriyaa yookiin immoo jarmiiwwan garaa garaa harkarra jiran kunniin yookiin immoo wantootarra jiran wantoonni naannoo isaanii jiraatan jiraachuu danda'u. Fakkeenya waanuma argan ijoollee akkuma beektan fuudhanii gara afaanitti geeffatu waan ta'eef dhangala'aan kunniin maaliif saaxiluu danda'a wantoonni kunniin garaa kaasaadhaaf daa'imman saaxiluu danda'u jechuudha. Inni kan biraan daa'imman talaallii hin arganne dhibee garaa kaasaadhaaf saaxilamuudha. Akkuma beekamu egaa talaalliiwwan kennaman keessaa talaalliiwwan garaa kaasaa ittisuudhaaf kennaman jiru kan baakteeriyaaf vaayirasiidhaan dhufan kan daa'imman miidhan jechuudha. Keessattuu daa'imman keessan talaallii kennuun dhibee garaa kaasaadhaan dhufu hambisuu keessatti illee gahee guddaan taphata waan ta'eef talaallii kennuufin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf talaallii kana yeroo miis godhanitti salphaatti jarmiileewwan kanneen vaayirasii fi baakteeriyaa kanneen hin saaxilamuudhaan vaayirasii fakkeenyaaf kan akka roottaa vaayiras jedhamuufaa jiru jechuudha. Akka isaan garaa kaasaadhaaf saaxilaman gochuu danda'a jechuudha. Darbee darbee immoo daa'imman keessan yeroo baay'ee utaalloo yookiin immoo diifaf isaan rakkisa taanaan
Vaayirasiiwwan kunniin gara marrummaan yemmuu illee marrummaan akka rifatu gochuun daa'imman garaa kaasaadhaaf akka isaan saaxilaman illee gochuu danda'a jechuudha. Gochuu keessatti gahee guddaa hin taphata jechuudha. Egaa daa'imman garaa kaasaa yoo qabaatan rakkoo garaa garaatiif saaxilamu. Rakkoo akkamiitiif saaxilamu jennee yoo yaadne tokkoffaan hammi bishaanii qaama isaanii keessa jiru yookiin immoo hammi dhangala'aa qaama isaanii keessa jiru hirrachuudhaan rakkoo garaa garaatiif saaxiluu ni danda'a jechuudha. Fakkeenya yeroo kanatti dihaydireeshinii kan jennu yookiin immoo hammi bishaan qaama isaanii keessa jiru baay'ee gadi bu'uudhaan daa'imman baay'ee akka isaan bo'an yookiin immoo akka isaan qaamni isaanii miidhaman gochuu danda'a. Even garaa kaasan hamaan daa'imman irratti maal gochuu danda'a? Kaleen isaanii akka inni miidhamu gochuu danda'a. Akkasumas immoo sammuun isaanii akka inni miidhamu gochuu danda'a. Dhiibbaan dhiiga isaanii akka inni garmalee gadi bu'u gochuu danda'a. Yeroo kana kanatti daa'imman hanga sadarkaa dhibee guddaatiif saaxiluu danda'a waan ta'eef hordoffii guddaan baay'ee godhamuufi qaba. Keessattuu daa'imman xixiqqaataan baay'inaan hin dagatamu waan ta'eef jechuudha. Egaa akkuma jennee hanqina bishaanii ni fida, hanqina nyaatawwan niitireentii xixiqqaa fiduu danda'a, hanqina pirootiinii fiduu danda'a. Kan biraan immoo qaamni isaanii yookiin immoo qaamni isaanii kan biraallee akka inni dhibee kan biraatiif saaxilamu fiduu danda'a. Jarmiiwwan kunniin immoo marrummaan keessa jiranii gara qaama biraatti faffaca'uudhaan qaamni caasaa daa'immanii kunniin akka inni miidhamu gochuu danda'a. Kan biraan immoo wal keessa seenuu marrummaan yookiin immoo intussasepshin kan jennu jira. Kanaafillee sababa ta'uu danda'a jechuudha. Garaa kaasaa hamaan kun yeroo ture akkuma lubbuu isaanii dabarsuu danda'a waan ta'eef baay'ee of eeggannoo gochuuf hin barbaachisaadha jechuudha daa'immaniitiif. Daa'immaniitiif rakkoo maaltu isaan saaxiluu danda'a? Akkasumas immoo yoo rakkoon kun isaan mudate immoo yaalii barbaachisu kennuufin baay'ee gaarii jechuudha. Egaa jalqabarratti isiniif ibsuudhaaf yaaleera rakkoo kana daa'imman keessatti garaa kaasaa hambisuudhaaf maal gochuu qabdu kan jedhuuf immoo akkuma jalqaba isinitti keessattuu harma haadhaa hoosisuun baay'ee gaariidha. Harma haadhaa hoosisuun keessattuu baatii ja'aaf harma haadhaa qofa hoosisuun daa'immaniif baay'ee barbaachisaadha. Tokkoffaa wantoota dhibeewwan kanneen daa'immanitti fidan irraa loluu keessatti gahee guddaan qabaata. Daa'imman keessan immoo garaa kaasaan qabeera yeroo ta'e immoo harma hoosisuunis baay'ee gaariidha jechuudha. Kan biraan immoo xuuxxoo madanda'ametti fayyadamuu dhiisuudha. Yoo xuuxxoo kan fayyadamtan ta'e immoo xuuxxoo sana qulqulleessuun yookiin immoo bishaan bulluqaan bishaan ho'aadhaan qulqulleessuun baay'ee barbaachisaadha. Qulqullina xuuxxoo sanaa sirriitti eeguun baay'ee barbaachisaadha. Qulqullina daa'immanii eeguu, qulqullina nyaataa, qulqullina harkaa, qulqullina bishaan dhugaatii akkasumas immoo qulqullina naannoo eeguudha. Maatii keessaa immoo rakkoo kanaan qabamee jira yoo ta'es baay'ee of eeggachuun barbaachisaadha daa'immaniifis maaliif keessattuu daa'imni kan biraa rakkoo kanaaf saaxilameera taanaan daa'ima kan biraatti illee carraan darbuu isaa guddaa waan ta'eef jechuudha. Egaa inni kan biraan immoo akkuma jalqabarratti isinitti himuudhaaf yaale talaalliidha. Talaallii daa'immaniif kennuun baay'ee barbaachisaadha. Daa'imman keessan talaallii fudhachuun dhibeewwan sababa garaa kaasan dhufan kanallee ittisuu danda'a jechuudha. Kan biraan immoo nyaatawwan kanneen akka killee fi aannan sa'aa kanneen illee waggaa tokko dura daa'imman jalqabsiisuun gaarii miti. Waggaa tokko booda yoo jalqabamne kan inni gorfamu jechuudha. So hanga mana yaalaa keessanitti immoo maal gochuu qabdu daa'imman keessanitti garaa kaasaa yeroo argitanitti tokkoffaan harma sirriitti hoosisu harma keessattuu daa'imman baatti ja'aa gadi jiranii harma kan kanaan durarra caalaatti hoosisu maaliif wanti keessaa bu'u sunniin atleast replace ta'u bakka bu'u qaba waan ta'eef harma aannanii sirriitti hoosisuun baay'ee barbaachisaadha. Daa'imman umriin isaanii xiqqoo immoo yeroo guddataa dhufu daa'imman waggaa 5 ol yookiin 6, 7, 8, 9 kudhan ta'uu danda'u. Dhuguu danda'u waan ta'eef fakkeenyaaf ORS kennamu jira. ORS daa'immaniifis kennuunis gaariidha. Dhugaatiin keessattuu daa'imman egaa akkuma beekamu wantoota mimmi'aa kana baay'ee jaallatu akkuma geessisa. Dhugaatiiwwan lallaafaas ta'e wanta mimmi'aa kana yeroodhaaf irraa dhorkuu daa'imman irraati akka isaan hin fudhanne gochuun illee baay'ee gaariidha. Mana yaalaa isinitti dhiyoo jiru deemtanis immoo qorannoon godhamee fi daa'imman kanaaf yaaliin sirrii akka godhamu gochuun barbaachisaadha. Egaa baay'inaan daa'imman keessatti garaa kaasaa kan fidu vaayirasiin ni fida. Yaaliin qorichaa kennamuuf dhiisuu mala. Dirqama qorichi kennamuuf hin qabu yookiin immoo faarmaasirra deemtanii qorichuma argitan daa'immaniin keessaniif kennuu hin qabdanii akkasumaan wantoota dhangala'aa kennuudhaanii fi akkasumas immoo hordoffii gochuudhaan sirraa'uu danda'a waan ta'eef daa'imman keenya daa'imman koo kana qabdatanii qorichuma hundumaa bittanii kennuufin baay'ee gaarii miti jechuudha. Kun hin gorfamu jechuudha. Mana keessan keessatti kunuunsa akkasii kennaa fi fakkeenyaaf akkasii gochaa fi yoo itti fooyyoo dhaabaafte fakkeenyaaf amma yoo jijjiiramni jiraachuudhaa baate yoo daa'imman yoo isaan amala dhaban akkasumas immoo daa'imman hanga isaan of wallaalutti yoo ga'anii qaamni isaanii ho'ina qaama wallaalaa qaamni isaanii garmalee guba yoo ta'e akkasumas immoo dhangala'aa keessa yookiin immoo garaa kaasaa keessa dhiigni yoo jiraate
wantoonni kunni mallattoo akkasii yeroo itti argitanii akkasumas immoo dabalataan immoo garmalee arganu yookiin argansuun isaanii baay'ee dabaleera yoo ta'e asattamaan gara mana yaala fiddanii yaalchisuun baay'ee gaarii jechuudha. Egaa daa'immaniif of eeggannoo akka geessota kaanii miti of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Garaa kaasaan maalirraa akka dhufu akkamitti akka dhufu sinitti himeera. Mana keessan keessatti immoo of eeggannoo akkamii akkasiin gochuu qabdaniif sinitti himeera. Haala kanaan daa'imman keessan sababii garaa kaasaatiin rakkoo biraatiif akka isaan hin saaxilamneef of eeggannoo gochuuf hin barbaachisaadha jechuudha. Egaa daa'imman salphaatti akka namoota gurguddoo geessota kaanii miti dhangala'aan qaama isaanii keessa jiru dafee keessaa dhumuu danda'a. Pirootiinii niitireentiiwwan barbaachisan kunniin illee keessaa bu'uu danda'a waan ta'eef gargaarsa sirriitti barbaadu jechuudha. Gargaarsa kanammoo kennuufin maatiin akkasumas immoo ogeessota fayyaa naannoo keessan jiran bira geessuudhaan gargaarsa akka isaan argatan gochuun hin danda'ama jechuudha. Egaa kabajamtoota rootota keenya garaan kaasaa egaa salphaatti tuuf irratti ilaalanii dhiibbaa namarraa ga'uu danda'a. Keessattuu daa'imman irratti baay'ee of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Bifa akkamitti akka ofirraa dhorkuu dandeenyu, sababa irraa kan ka'e kan namatti dhufu, yaaliin isaa maal fakkaata kan jedhudha. Egaa mana yaalaa yeroo dhufanitti akkuma jalqaba sanitti mee qorannoowwan godhaman jiru, dhangala'aan geessota keessaas daa'imman keessaas dhangala'aan baay'ee dhangala'aa yoo ta'e dhangala'aa sana bakka buusuudhaaf hin kennama. Qorichoonni kennamanis jiraachuu danda'u. Bifa kanaatiin illee mana yaalaa dhufamee yaalama jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa dhimma garaa kaasaatiin wal qabatee odeeffannoon isiniif kennuu barbaade kana fakkaata. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turtanii waan hordoftaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa kana qopheessuudhaan kan isin waliin ture Dr. Keessan Dr. Naaf Argeetudha. Fayyaanna bina.